Kuma da mangutu kastanan. Nguta la nguta. Injin kita bo. Koi di sa tayron kenne ra. Isi bo. Nawin illa kennu tu tayro chala. Tayro karo ye nawin. Koi nawin wa. Nawina kenno. Koi nawin wa ma la. Wala ni kuma kudan kenno jalan ni ba mu namni kuma kudan kenno ni ba mu jala ba. Koi nawin wa ma. Wan. Abu tele ke fadita li sama. Mubarak, ora to ko dunkenwa. Dunkenwa. Shaninkenwa. Male. Mergati. Rakon ka busa wala tiga diana tiari abode. Wallahi inke. Tumbe gagawa jabat. Jabat mana to kuma to jabat amun. Mamme ni na wamte tore mamme ko banjet. Yerene mandalas gabba biyana. Okay, andela arbashi maratno. Mamme. Oh. Ante jerta sanjebode. Age fadaga amma ke gonu. Age fada. Isi nan kalle. Yo kana boda Ahmadin ila kabiyat ste akana momat akko momat ste kurola. Beri kuma kudan idan ne kana ramati. Yo ala na galati mutefachon. Ironi na win doftarifu tani galuda. Ile jannat akko Yo amma galchina bri kan anenyon galcha kanilu kanisa ko fi kan mamme kan ko kudan walitta furtama amman si da barse da rasmiya su matsina garcisa. Okay, afurtamiti ana afta video dori dabala balla. Jatam. Afurtama afte mo ko ina win fila fani. Na win na chuf. Na witti sindane sinala digidaman kenni. Fera na win. Na wina vidasi. Na wina vida na gato kalbin kot. Number bada na wiyan. Na wi fude na mana. Na wi argitetta. Mala illa ke dinga di bau. Bala sirra absara gurba. Age ba. Bari amadi barbat kuma di baje dami. Eshi. Bari kuma kulan abdi kita chokenne mamen kulan tofik do kulan isageno kulan ilon kulan an kulan kayron kulan kuma maayir de do tira wal def kuma tor bata magenjera kuma so do mitinu to fulan de sana wi ko inchufu maaf chufao maayir de do wan Udashan shan ko di kamair gode maka ko di udashan kamair kuno ammu man na genna me. Assalamu alaikum jirat bakada ba fodo manu kenna Tayro ni tanini disun ko kulan nkenna Kudan irajira tayro ras. Tayro nande sa yo ndane no brago Kuno na ura tere gas ni tere. Salamu alaikum Fatima mise jira na erga county mo mera kana abdira terge na usha Okay, Abdira terge ni abdingutu mangu. Tergu gawa tergu. na winna ka ba na county ka ban amma kana ge fada gurbicha wa me fida makareni kuno ultibunera kan passport ticket nani agamadu makarre akana la afshirana ngona mfuta kana kuno sikinera Isi intina kenya kana badabata isi infidin. Wai fanjade. Otu ma dudubur mati goda fi otu nimbe kino to goda me amma su na ke sawa ka Fe isuma kisan tilata daga akanu tilata goda wanta efi. Walitika ba muru Wan bodir musitimo foto ka eskira shooting kenya terga majala Orang mau jadi foto kenya kate unda kenya maka aku tin pasung terga mana deh aku tin umat orang murah dalam aku masa syari itu syari nanti beri wal tikawali beri passport tiko pakai salah bahasa inolu lekin sabak aja tani wam dugum atau akhbar mana gaya iyo Okay, Mubarak yaro to kona dubbi Mubarak anan boda dubbat amman dubbada to ko fa angama kiyani malifin kennitu jede nam ballan jiraachu danda amalle malla kabri to ko yun kennu kun mirga kiya garu gargara musa nan de gar nama kenne sin ya da gare garu wato ko ni sinittima ummata kuma shan kana ratti wannan ni sinittimu samicha sera male waytu jira suqi ittiban akas gona dunne mala wadami koy ati mitu ko do na win
ijoollee fakkeenyaaf suuqiitti bannaa akkasuma kottaa birrii kennaa jettanii saamichaan geggeessitan waan asirra jiru. Garuu paaspoortii hojjechiisaa hojii galchaa. Nama hojjetachuu danda'u fayyaa qabaa paaspoortii waa hunda isaa hojjedha. Garuu kottaa hojii suuqii bannaa fi kottaa akkas goonaa mana uffataa bannaa fi akkas jedhee Mubaarik gadi baataanaa nama booda jalan dhaabbadha. Akka natti hin mufanne jechuudha. Abdii Geetaachoo dhumnaan jalan dhaabbadha. Gufuu ta'een jala dhaabbadha jechuudha. Silaan jiru waan ta'eef nan gufachiisa citaa jechuudha. Amma immoo paaspoortiin isaa waan baay'ee gaarii. Neetworkiin kun jiru lafa nagaatti yaadaa. Tokko sirrii gatte tokko mucaanis paaspoortiin haabasaa hojiin galidhaa jira. Paaspoortiin isaa baanaanii suuqii banna jettee Mubaarak bor dhufnaan jechaadha. Mubee dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu al tokko Mubee please. Borii. Paaspoortii fuudhaa jiraaf miti. Paaspoortii dhaggeeffee borii immoo gargaarsa biraa. Suuqii bannaa fi akkana goonaa fi jettanii dhufnaan. Dhaloota dhufu kadhaa barsiisudha kun sii galee. Kanaaf konistirakshinii ijoollee amma isaan geenyu konistirakshinii hojjetarte konistirakshinii hojjatte aseen. Maamme amma paaspoortii miti gabaabsaati Mubaarikii isa tokko wajjin haasaa dheeraan qabu. Kunoo la'ankumaa 40 galcheera. Kan taayiroo 10 kan maayirdeedoo 15 ankoo 15 kumaa 40 dirra galcheera. Paaspoortii baafnee fi amma waan hin dhufu deemee. Maal jette naafi goora deebiime? Paaspoortii baafnee fi maal jette? Paaspoortii baafnee dalagaatti erginee mee paaspoortii rakkadhe jedhe miti bakka paaspoortii baafnee dalagaatti. Eeywa akkas anis kanan jedhe paaspoortiin abba'uu fi kanaan booda kadhaan amaddiin irra jiru dhaabateera okkee? Jedhana maamme hundi ijoollee galatoomaa ulfaadhaa. Kanada gurbaan kun Guutee Mubaarik. Dhibba guutee Mubaarik. Dhibba guutee Mubaarik. Wanti nuti Maaliif baay'ee kuma Maaliif baaftan? Deebisaa hunda irratti hirmaadha. Toofik deebisa. Ijoollee bu'an deebi Toofik. Akka wantichi paaspoortiin godhamuudhaan malee akka birriin kaashiin kennamee bor yookaan immoo Toofik deebi ijoollee deebisa. saatii dhimmi biraa gabbaamee eeyyamuuf miti. Iluunis bu'ee miti? Ila yaanni nuti irratti walii gallee kuma 10 eegaane. Wallaahi nama na darbe. Dhiisa tira koon qabu. Jiru sagalee. Ammaatee anuun argadda. Maaliif Mannu buusee ka'e namannu buuse wallaahi anas moo beeku. No, natti mul'isa. Hin mul'anne natti. Wallaahi hin mul'anne. Maa tokkee koo? Biroo namannu buuse Sitti faata. mufannuun beektaa? Sitti mufannuun. Rabbi nagaanan godhin natti mul'anne. Rabbi Egaa nagaanan sitti mul'anne malee warra anaala afaan irraa kana Haadha kaafate. roo moodiitarri mara kanaa sirraa kaasa. Tokkoon akka nama ol galche hin buufne na jalaa. Wallaahi billaahi sirraa kaasa. Don qoorochi. Akka nama tokko hin buufne. Nama dubbataa jiru hattaa onni na arrabsaa irraa akka hin buufne bakka. Akkasi. Maal kun? Iluus Fuwaadis deebisaa kaalaalaati. Iluu deebisaa Fuwaadis deebisaa. Iluu deebisaa Fuwaadii deebisaa. Jalaa buna taa'ee maal jette? Abaaboo darbi. Harkiseera anniis. Ana kan jedhe dhaggeeffadhaa. wanti jedhee ga'e dhimma Akka. dhimma tokkummaan kaasirratti wanni nuti irratti walii gallee maraataas ta'e fayyaas ta'e dhimmisaa yoo dhimma goonee dubbannes akka inni nu yeellaa isaaru yookaan yoo dhiifnes immoo akka inni nu yeellaa isaaruuf iyyuu dirqama ofirratti fudhanne malee 10,000 birriin 10 gaafa dhabamte jabduudha. Kana booda maqaa maddiiniin gadi ba'uu yoo jiraatu ta'e didee kanarra darbeera. Wanti nuti gochuu qabnu walumaanuu gurbaa kana yookaan kan salgoone biyya galchina yookaan seeraan iyyuu waan inni godhaaru kana seerri ilaalee akka seeraatiin seerummaa isaa itti agarsiisu irratti wal waamna malee sadaqaadhaaf yookaan immoo isa gargaarra mana wayii ijaaranii si fuusimnaadhaaf wanti nuti dhufnu hin jiru. Tokkummaa. Kana booda waa'ee gurbaa danda'an godhannu. Walii galla akkasitti walii galla. Tokkee sila yeroo gorsuu ni maal jedhe beektu dhaggeeffadhaa. Akka jedhe kun afaan biyyaa jira miti lafa. Tokkummaanii fi isa kan walitti qabu miti kaa. Taayiroonii fi ijoollee hundi si baqatteetti nyeen kun ola Fuwaad biyyaa itti guutaa isaa gootti. Yoonni irraa hidhises. Hundi namaa si baqatteeraan jedheeni. Galaana nyaattee hin jedheen seera cabsee hin dhufee hin jedheen. Yoo na arrabsite namni naa ba'u hin jiru kana booddee hin jedheen. Of arrabsiisuun dhufe eraa obboleessoo.
waan feetu qofa hojii dadhabdee nutti himi hojiin dadhabe jedhii furmaatisii keenya nan hojjedha maal dhabdee paaspoortii koomishinii achumaan gurbaan tokko fo'aa jedhama ansiifan galchaa naan jedhe hojii galcha tola moo ennaan alhamdulillah bakka taayiroof tokkummaatti dabalatanii jedhe taayiroo tokkummaa naawwilaa sagalee qabee niise amma immoo haajaa baaftani abdiinatti dabarsa miti an harka qabadheetanii bor yoo hin baasiin borno jettu sanyoo ganama fudhee dhaqee galmeessisiisee farramsiisee achumatti fixxichisiisee dhageessanii deebisee fidee dhufa hojii gala jireera la galmaa'ee keen hojii galeen yoon kana booddee jedhe afaan isaatiin waa'ee kadhaatiin gadi bee Oromo birrii tokko naa buusaa jedhee dubbadde qabsiisaa nagalchaa jedhee farrameera ofiisaatii dubbateera kanuma. Hojii galuu dide maal goona murteen keessan. Naa godhaa naa ergaa keessaan qoy. Wallahi rabbiin kiyya tokko shaahida. Yoo isin mucaa kana dhaabdan kun baasuun sirriidha. Yoo isin Ahmaddiiniin amma Dubaay jirutti miidiyaarraa dhaabdan wallahi wanda boo dubartiin uffadha waadaan isinii seena asitti mataan isinii dhaabbadheen isin agarsiisa paaspoortii gaafa baaftan har'a osoo hin taane yoo isin dhaabdan dhuguma gurbattiin sun sobduu kijibduu jedhaa miidiyaarra nagalchaa na biloo kaallee ofirraa jechuudha. Ani immoo wanda boon gadi isinii uffadha kan dubartii sana beektu miti. Roobaan haadhaa malee wallahi yaada kee qabaanis. Tokkummaa hundinuu kana yaamanna garuu seenoo baanaadhaaf ichi yoo kun kanan goonu ittan furmaanni kara kamiin ta'a jette yaadda akka mataa keetii. Andifama naa godhaa Asitti deemuu dandeenya. An tokkummaa wajjin gaafii tokko isinirraa qaba hunda keessan irra. Jalqaba an biyya galee dhufe fu'aad biyya galee dhufe gidduudhaan nama naasaan ture dhiifamaa wajjin. Maallaqatti buusuun dadhabu inuman hin buusu akka tokkummaan jalaa ba'u tokko jedha. Lammaffaa paaspoortiin haqqii walitti himna jedhama. Birrii meeqaan addasuudha moo haaraa baasuudha moo birrii meeqaan pa'a paaspoortiin? 8,900 ba'a. Kun maaliif barbaachise? Kennuu dandeessu miti hin barbaachisu. Miti hin dhiiftaaf waati. Akka dubartii waan ta'e irratti deemsina baay'isawee bakka isaa laalaa gaaffii akkuma tokkummaa hin gattaane. Lakkii boxaa Bakka adeesi nuti gargaaran namni si baasan jiru. kuma kudhaniin baasaa ofirratti. Bakka akka dubartiin hin godhina hojii hojjenne kan walkatti hin balleessinaa mucaan amma kan inni gaafataa jiru paaspoortii Komiin qabu. Geessan birrii paaspoortii isaa akka argatee meeshaalee isaaree. Paaspoortii yoo irraa hafee fi isumaaf kennama. Mubee ansanaa fi miti. Isaafii waa Qoyme yaada fitatu meefaan yaada fitatu dubbii afaanitti dhawwitanii. Isaak no na dhagaa. Dhibba lama haa ta'u dhibba afur haa ta'u dhibba sadii haa ta'u afiratu yaada faan. Mubaarik obsaa. Ila taayiroo baay'ee wanti nuti birrii kana kennaa ruufii birriin deedee osoo hin taane Yaa jamaa ilaa dhaggeeffadhaa sitti tokkummaa. Yoo Fuad obsi miutii sirratti qabameera. Miutiin obsi Fuad. Taayiroonis yaada sirrii kaasee Fuadis waan tokko eenyudha. Ani utuu namni biraa buusaa jiraate maallaqa kan utuu namni ija jara kan hin taane jarri kun maaliif taa'e isatti galaa beeka eenyu taayiroon naawwiin abdiin geetaachoo Isaaq hin beekan nama mana madaamii keessa dalagee fidaa jiru miti. Sigalee amma miti baa naawwiin hin beeka amma mindi isaa hin beekan warra kanatu kenne gaafachuun hin barbaadu utuun ofii kenne yookaan namni kennaa jiraate jalan dhaabbadhaa jechuudha. Jarri kun garuu maallaqa meeqaan baa 500 600 1,000 baa dantaa isaaniiti garuu nama biraarraan funaanan utuun dhaabbannu paaspoortii baafna jedhanii nama biraan shawwadinaa jennaan ofii yoo shawwadaman dantaa isaanii. Lakki kennitee akka barbaadu jecha osoo hin taane wanti na aarse eekeelee hin jenne dhaggeeffadhu. Ani eekeelee hin jenne. Birrii meeqaan ba'a? Tegaate miti gaafii gaafattee gaate miti fuudhaati. Taayir. Namichisiisuu qabda turte. Taayir Fuadal tokko wal dhaggeeffadha. Unkaan yaada kennachuu dhiisiti. Wal arrabsoonu taraa yoo wal dhaggeeffatanii wal arrabsan bareeddila. Arrabsoodhumtu. Yaadamni wal Lakkii sanaaf itti naawwini nuti dhaabu. Gurbaa kana namarraa hidhadhamne
Dhaga'i. Yaada sirriidha keetis. Garuu kana siin jechuu jiru. Nuti amma wanni nuti kana godhaa jirruuf akka naawwitti tarii mucaan kun tariidha la malee shakkii inni kan tokkummaa ammaa hunda keenya keessa jira. Igala shakkii qofa utuu hin taane ergitinyaadha kun. Garuu ofitti kunnee gatuu hin dandeenyu. Tarii immoo rabbiin kana sababa godheenu jara rakkannee irraa beekaa malee. Awwaayii ofitti kutanii gatuun hin danda'u. Egaa immoo mee waan inni jedhe kun bicuudha. Fakkeenya kophaa koo nan tarreessaaf rakkoon qabu. Waa'ee birrii miti. Isiin kun bicuudha. Mee waan jedhaa jiru kana immoo dhuguma rakkoon isaa bakka kana furree fi ilaallaadha malee waadoo. Gurbaa kana sila gaafadheen tureen. Gaafadheera nama kuma shan moo jaalatu Mubaariki jira. Maanni rakkoon keen jedheen maallaqa gargaarre biyyees galchinuun jedheen. Jedhe amfayyaan qabaan an dalagaddaa. Waraqaa kiyya karaa manarra dhufee jira. Paaspoortii kiyya ammaarree ta'ee jira jedheen. Ahmadiin jedhe kana aniif naawwiin paaspoorticha sadaqaadhaan alatti ummata gaafachuun alatti siif sirreessina hojiin hojjettaan jedheen jedhe erga akkas ta'e amma birricha si ergina gaafa nu si sirreessine kaan immoo gabbaatee nu sarrabsite nama sarrabsite taanaan viizitii kutannee dhumnee diisi fudhannee galla jedheen yennaan Mubaarik yoo waan paaspoortii koo sirreessaa keessa jiraatu ani hin barbaadu Mubaarik.